Warri adiin kun maallaqaaf osoo hin taane maqaadhaaf jiraatu. Bruno Fernandes taphataan Manchester United kaffaltii miindaa kilaba Al Hilaal irraa dhihaateef guyyaatti qarshii miiliyoona 38,850 dideera. Kaffaltiin kun waggaatti qarshii biyya keenyaan gara qarshii biiliyoona 14 miiliyoona 180,250 ta'a. Kilabni Al Hilaal kilaba biyya Saudi Arabiyaa yoo ta'u, bittaa yookaan jijjiirraa Bruno Fernandesiif kilaba Manchester Unitediif ammoo paawundii miiliyoona 100 dhiyeesse. Kunis qarshii Itiyoophiyaatti gara qarshii biiliyoona 18 walakkaa ta'a. Kilaboota Awurooppaa taphachuun bu'aawwan hedduu qaba. Carraawwan garaa garaatu jira. Maqaa guddaanis garuma sana jira. Kilaboota Arabaaf taphachuun maallaqa qofaa nama hammaarrachiisa. Taphoonni akka UEFA Champions League, UEFA Europa League, UEFA Conference League fi kan kana fakkaatan hin jirani. Ijji daawwattoota addunyaas gara sana jira. Gama biraan ammoo maallaqa caalaa kilaba taphataniif filatu. Akkasumallee ni jaallatu. Warri adii kun maallaqaaf osoo hin taane maqaadhaaf jiraatu. Biyya Itiyoophiyaatti garuu biyyoota Afrikaa keessumaa biyya Itiyoophiyaatti garuu namni maallaqaaf jecha maqaa fi seenaa ofii gurraachessa. Maallaqa hanga kana baay'atu osoo hin taane maallaquma xiqqoo birrii xixiqqoo 1,000 2,000 hin taaneef seenaasaa gurraachessee dabarsee hamaatti wal kenna. Egaa kanarraa wanta guddaa baranna. Hordoftoota keenya, hordoftoota Gonfoo Miidiyaa. Dhaamsa kana namoota hundumaa akka qaqqabuuf sheer gochuu hin dagatinaa. Nagaan Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Shaaloom.